irraa fudhattee gadi baaftee akkasitti gattee ilmi namaa kabaja sareen qabdu biyya kana keessatti akka inni jiraatu argaa jira bara. Kabaja saree walla'u. Egaa Dubaay beejameek. Jee tokko wayii tujaa furcee shan gahee bara rakkisee rakkatee gatee hin Sigalee otoo jaa furcee shan gahee hin rakkatee bakka. Poolisii dhanaasii dhabee rakkateetu hin bara. Erga ijoolleen cinqiitti galtee cinqii keessa baatee jiba. Sigalee fidee birrii kuma dhibbaa afur wayii irraa fudhatee fidee rabbumaa sodaachuun hin hafe garaa nama nyaatu. Sigalee. Amma gurbichatti nuu bilbilatti gurbicha nuu fichisiisa. Maatii sii fida qoyi maatii sii fida qodhiis. Maatii sii fida qoyi. Mana jala kaasaan jiru jiraatee du'e isaan beekamu. Anan mana deemaa. Eessera naannoo kam jira laa? Ana obboleessa sii fida jedha. Kachala baadhii maa kana fidannaa mucaasa kana fidachuun barbaade argeera kiyyaa jedhaas. Mucichini kun dura nuuf dhufu jechuudha. Afaan akka. La emergency dha. Inni kun nuuf dhufu dura dallaalicha dura mu abbuma dhimmaa kana barbaada abbaa dhimmaa kana jechuudha kagatame kan dallaalicha dura. Kam jirta obboleessoo? Mana tokkummaa beektaa? Kiyyaadha. Kiyyaa galchi. Kiyyaa galchi tokko. Okay. Kiyyaa galchi guddinaa isaa. Kiyya barreessi. Kiyyaan jira. Wabii biraanuu leenaa galchi. Wabii biraanuu leenaa galchi. Wabii biraanuu kiyyaa beddelleeti. Okay. Wabii biraanuu faa'u galcha. Kaalidoo isa jira ijoollee argeen ture deeni goreen dhabe malee. Okay. Hundi keessan sirriitti koppiliin godha. Sirriitti koppiliin godha qoda eenyuun guddisaa mubaarakiin guddisaa tokko. Aaw. Salaamu alaikum. Ilmoo namaa akkasitti reenfa dhiigal maan Oromoo akkasitti dhuddee shiftaan jechuudha. Naal shaglak shifta. Wayee waalaikum salaam deedool galchaa. Mutuu nagaadhaa. Jirra Kaalidoo. Amma tokkuma dhaggeeffadhu silaayyuu qaxaroodhuma qabaddeen jira anis bira nu faafani. Amma ijoolluma jala dallaaluma ijoolluma biyya kana fidanu jaruma akka mubaarik kanaaf viizaa baasa ture ergasii. Eeshi. Isa kaan namni 10 hirkaa karaamaatti nammee isa kaan namni 5 nammee jaarsummaatti ergee ijoollee kanarraa viizaa jijjiiraa jedhee kadhadheen dadhabe beektaa. Ijoollumatti miidiyaa kanarratti beektu jechuudha. Oh isa keetiitiin deebiin haa qoyaati nuu tura nu waliin jirta. Amma namicha kana barbaanna Kaalidoo. Namicha kana barbaanna. Namicha kana mubaarik nuuf hafiduu. Kiyyaan hiriyaadha miti ati kiyyaa taaddalee ni obboleesseetti maaru. Kiyyaa beddelleeti kaa kun. La mubee an kiyyaa beddelleeti bar beektaa. Okay kiyyaa ka jedhamu tokko galchii. Biraan maqaan amma. Kiyyaa mubee eddanuu baasika. Kiyyaa beddeluu baasika. Suuraan daldalaa na bira jira. Suuraan daldalaa na bira jira. Natti argamela suuraan daldalaa. Oya abbaan dhimmaa barbaada. Suuraan daldaalichaa moo? Suuraan daldaalichaa miti. La daldaalichaa barbaadnu. Amma mucaa kana argattu malee walitti gadi yaana. Asuma walitti fayyadamu. Abi bakka mucaa koo addunyaa sanatti ergeera waa hunda yoo waan kanatti kiyyaa beddellee kanatti deeggarsa karaa barbaaddu naa godhii fi kiyyaa beddellee Wabiyaan boos galchi. Mubaarakatti fidate. Namoota naa galchi namootan jedhe dhimma biraa miti kaalee qo'een dubbanna kiyyaa wabii beddellee wabii eenyuutti wabiyaan boo. Wabiyaan boo galchaa ka wabiyaan boo galchaa wabiyaan boo ilma namaatii du'aa jiru teessanii waan nyaattu warri kaan nutti riyyina kiyya qo'aa dallaala booda barbaadna dallaala gurra si qabdee finnan. Bulloo laaf nama jedhamus naa galchi. Meeree jala jiru wabiyaan boo. Wabiyaan boo bulloo laaf. Mubee daandii kun eessa jira qoyam? Isan barbaachan deemaara kaama. Barbaachan deemaara kaale. Inni ciisaaru kun amma eessa Ajmaani moo Dubaay Abu Dhabii? Biyya kana jira mannaati. Eessa? Kunoona dawalaaru. Iddoo isaan barreessu. Dawaleen bara qoy. Wabiyaan boo lakkoofsa darbii wabiyaan boo. Dhaqee hafuudhuu manaa kimiya geessu minaamin hin jedhatteen naan. Jalanyaadha sinis wajjiniin eenyunu jaarsummaa wayiin fudhamu. Meeree mubaarak wabii nambootii fi namna tamma jette meer. Qoy nan galchaa wabii amboo ajjalee jiraatte bulloo barreeffadhaa kalaas bilbila argitaniittu bilbila argadheera kan gurbaa dawwalaaf hin jira gurbaadhuma fida. Hundi keessa sirriitti bakka jiru kana taappi godha bakka jiru kana taappi godha waan lamaan kan jirtan nagaa keeti. Nu lammaan guddisaa. Caanni kufee jechuun si bira jira moosi. Aawo eenu hundi keessa sirriitti ishee godha. Naannoo kam? Share godha. Hundi keessa share godha. Namni kana mana kana lokeeshinii arguu dandeessaa waasaapii qabdaa? Maal jette? Ilmi namaa bar kaleessa dargaggeessi cimaan biyya isaa keessatti biyya namaa keessatti daldaalee
Akkareen faatto Gaarii baaraa qofee jira. Eeyyeen. Koppiling godhaa hundi keessa. Okay. Koppiling godhaa. Bulloo mucaa kana galchi maatiidha. Bulloo. Meerre bulloon. Bulloo mucaa kana galchi bulloo maatii isaati. Meerre bulloon. Bulloo lakkoo tokko barreeffadhu. Ila hojii Bulloo daldala baaboo Dubaay ilaala. lakkoo tokko Shibtaa barreessi. Dubaay gaafa hin jiru. Bulloo laab okay meerre bulloo laab. Bulloo laabee. Moodiitarii nu gargaaraa gaa. Maatiidha ol galchi. Nu gargaaraa moodiitarii. Aboo lakkoo tokko irra deddeebii barreessi jedhiin. Lakkoo tokko barreessi bulloo. Lakkoo tokko barreessi. Isaara kunoo. Isa kana? Isa kana. Waan hundayyuu isa kanarraa adda baafadhaa. Okay, kan biraa eenyuun inni ati galcheette Mubaarik? Wabii biraanuudha galeeraan tokkummaa. Wabii biraanuu Okay, wabii biraanuu galchee ammas. Mucicha fidaa, mucaa sachiisaa jiru sanii akka reen faati gata Wabii lakkoo tokko barreeffadhu wabii biraanuu. Obboleessa isaati. Wabii biraanuu lakkoofsa barreessi. Ijoollee isin immoo sirriitti taap godhaa guys. Sirriitti taap godhaa. Wabii biraanuu. Mere wabii biraanuu natti mul'atu. Eeseera mucaanii bulloo. Bulloo miitirraa bayi. Bulloo. Miutirraa kaasadhu. Moodiitaroonni wabii biraanuu galchaa obboleessa isaati waan ta'eef obboleessa isaati. Sheer godhee filaasuma jira. Hundi keessa sirriitti taappi godhaa gaariyaanii baasaa ammallee. Seensila si harkiseera. Hundi keessan taappi iskiriin godhaa. Wabii Taappi biraanuu iskiriin godhaa. naagashaa. Namni marga nama foloo godhachaa manni. Misaayila keessani manni kun. Misaayila keessan. Misaayila jechuudha. Hattichi kana booda akka nyaannee mootummaa dabarsinee danda'uu qabna. Nama akkanatti 300,000 400 irraa nyaatee ka'ee fidee baara irratti gatu. Fidee daandii irratti gatu qabuu qabna jechuudha. Nu jalaa ba'uu qabu. Mootummaan yeroo kanattuu barbaadaa jira. Mootummaan nu barbaadaa jira hojii isaati waan ta'eef. Sinii galee namicha akkanatti fidee bakkeetti gate kana nutis immoo bakkeetti isa gachisiisuu qabna. Taraan bakkee taraan karaa irratti du'ee karaa irra ciisuu kun isa ta'uudhaa qaba jechuudha. Dakkan dakkaa agarsiisa laalaa galchaa harkifnannaa seenuu dide gaayis. Wabii biraanuu fi dakkan dakkaa. As gabbu. Mucaanii namni karaarraa fuudhee jira. Garuu kotteedhaan yakka. Sila namni qaaraa. Mana waan inni bakka. Kottu bakka kottu. Namni karaarraa fuudheedha garuu amma dhufaa jira gasti. Gastii dhufaa jira. Ol galchi kameen. Qaroo ilkoomu maal kan jedhu wayii galchaa. Qaroo irkoo. Ol galchaa. Qaroo irkoo. Qabachiisi bulloo. Waan Hundi keessan sirriitti taappi godhaa gaayis. Faamilee taappi godhaa sirriitti. Qaroo moo qaroo irkooti mubee? Qaroo ilkoo maaliif maqaan tiktook keessanii? Qaroo ilkoo Qaroodha? king. Qaroo innaan tokko galchina. Qaroo ilfoo king. Qaroo ilfoo irkoo. king. Aboosi miti qaroo. Nambuusime foloo sin godheen jira foloo naa deebisaa mee sin barbaadeen ture. Qaroon si miti oda nu barbaade. Ofoloo nu goote dhimma keetiin nu hordofaa miti ganaa fooloo torbaan nu gochuu qabda bar. Tokko miti. Fooloo sin godheen jira. Yeroo torba tiiktoo ka torba banadhuuti fooloo na godha buleessoo. Dhimma keen dubbataa miti maal fooloo na gochuu maalatti miti. Rakkina keetiin miti torba banii tiiktookii torbaan fooloo na godha buleessoo tokko osoo hin taane. Qaroo irkoo galchaa. Qaroo irkoo galchaa guys. Hundi keessan taappi iskiriin godhaa. Qaroo lakkoo tokko barreeffadhu. Moodiitaroonni qaroo irkoo galchaa. Qaroo lakkoo tokko barreeffadhu. Shiftaa akkasitti dhiigal maan Oromoo tuuttu kana dhugaa rabbii killa bagooti jechuudha. Mubaarika jalan jiru ajjala jira qaroo irkoo sila. Wabii biraan Dhufaa sheer godhaa naagashaa. deemaan ture yaada. Hundi keessan sheer Wabii biraanuu naagashaa ammallee sheer godhaa. Sheer godhaa. Hundi keessan. Wabii biraanuu sheer naagashaa godhaa harkaan marfeera. taappiin taa'inaa. Dhufeera. Wabii biraanuu naagashaa ma dhufeera wabii biraanuu lakkoofsa tokko barreeffadhu. Wabii biraanuu ol galchaa. Wabii biraanuu dhuftee tatee lakkoo tokko barreeffadhuuti ol gali obboleessa mucaati tokkummaa. Wabii biraanuu lakkoo tokko barreeffadhu. Mucaan tuktukiin qabu yookaan namni isa bira jiru hin jiru namni tuktukii qabu maaliif nama biraa fiddu sin isa maaliif hin finne? Mucaan tiiktookiin qabu. Namni bira jiru ijoolleen Itoophiyaa ijoolleen Oromoo Ijoolleen dhufaa jiru absaa ka jarana dhufaa jiru. Hundi keessan ammasitti sheer godhaa. Jechaan barbaade Sheer godhaa. abbuma dhimmaa kanan barbaade. obboleessaa miti silkii Obboleessi mataadha Kaalido. Obboleessi mataadha boo'ee
Isa duratti erge fotos. Ermiyaas Waa koy hunda- mube koy mube Ermiyaas አቤት ወይ eenyuun arrabsita koomentiidhaan maalan arrabsine qoshaashaan faarsuudhaan natti qoshaashaa itti sun qoshashaan jenne eessatan jedhe hin jenneeni maal jettire dallaalichaati jazba urad dunqurumaahi urad hundi keessan taap iskiriin gaayis hundi keessan taap iskiriin hundi keessan taap iskiriin amma ni dhufutti taap iskiriin hundi keessan ani hin jenne jedhe bakkee taa'e wabii biraanuu naaf gashii tokkuma asii. argaan jiru kan wabii biraanuu an argaan jiru wabii biraanuu galchaa jiru nutti mul'ataan jiru deddeebisii irra deddeebisii lakkoo tokko barreeffadhu jedhiin wabii biraanuu namni wabii biraanuu jedhu hin jiru. Moodiitarra jalaa eegaa jiru bar wabii biraanuu nama jedhu fayyaa nama meeqa moodiitara qabate silaan dakkaan qabaa mubaarik qabaa dedoon qabaa nama danuudha moodiitarra jala jiru ilaama jala jirti musliimaana jala jirti nama danuuta jala jira jechuudha moodiitara. Toofik silaan rafaas keessa dunquruu kana biloo godha wallaahi jechuudha ofirraa. Wabii biraan wettanii dhufee galchii argaan jiru kan wabiin biraanuu meer wabii biraanuuti wabii biraanuu obboleessoo lakkoofsa tokko barreessi wabii biraanuu kan jettu donqoroon nun arsinii ubadaa tiiktookii isaa argaa jirtu ati buullu argaa jirtaa jalatti wabii gololchaati biraanuu miti kun ijoollee wabiin jedhu kun silaafisu walideedha malee walidiin inni dhufte kun maal gocha dhufte urad simiti wabiin biraanuu obboleessoo bu'in irraa Tesla buusi ni torkinu dire kan maali jedhu kan hundi keessan ammallee sheer godhaa guys wabii biraanuu jiru wabii biraanuu jiru amma ni dhufutti hundi keessan ol galchaa wargite moodiitar ol galchaa hundi keessan sheer godhaa namni mana kanarraa fooloo hin qabne immoo foolootti muddaa ishee foolootti muddaa namni mana kanarraa fooloo hin qabne manni mana keessan fooloo godhaa namni mana kanarraa fooloo hin qabne jechuudha hundi keessan fooloo godhaa jechuudha let's go family manni mana keessan isinii jedheen ilaa miila kana baadheen isin faana haasaa hidhamaadha miilli ilaalaa narra hin jiru miilli kiyyaa miti jechuudha kun isiniif jecha jechuudha doon qooroochi siraa galatan qabdanu taap iskiriin hundi keessan taap iskiriin kooppi link mubee seenee mucaan amma daqiiqaa sadi nan galchaanii maqaanatti weera daqiiqaa sadi qofa na eega. hundi keessan akkasitti gaa sheer godhaa ilaa dallaalli akka harreeti dallaalli Dubaay kun mataa keessa dha'uu jaallatti dhaabnaan homaan jedhu qeerroo eenyu gololchaa miti wabii biraanuuti mali ahaa isa abbaan maatii mubaarik maqaa maal nutti himee ture mubaarik maqaa maal nutti himtee turte mubaarik Nan beeka maqaa isaa dawwaluu fi barreessaa jira jedhanii fana jala olmaaniin galchee olmaan abaaboo darbime maqaan isaa maal jedhee yoon argina hin beeka. olmaan jalan jiru kaa haroon isa kaan ijoollee qaba. inni amma ammoo obboleessi immoo wabii biraanuuti Wabii bira obboleessan nan beeka bakka amma qalbiidhaan deebi'eeraati. wabii biraan argaa jiru hundi keessan akkasitti sheer godhaa hundi Haroon maal taati keessan taap iskiriin godhaa dhufeera heduu an argaa jiru kan moodiitarri galchaa kan wargaa Haroon hin beeku wabii biraanuu naaf gashaa yoo dandeessan wabii biraanuu naaf gashaa yoo dhufe. Wabii biraanuu wabii biraanuu waan jala jiraatte lakkoo tokko irra deddeebiiti barreeffadhu yookiin abaaboo darbadhu ol gali Abaaboo dhibee kaa Oyyee. Abbaan dhimmaa sana daayirektii itti dawwaliin bitamtu inni jiru gaafadhuuti fide. Dhufaa jira abbaan maal gadhee. maa gaafateera barii karaa deema tiiktookichis miilaan lafa deema fakkaate. Abbaan dhimmaa. Si balleessaa jira. Wabii biraan nuti wabii biraan dhufeera ijoolleen meeshin godhaa jiru galchaa. abaaboo darbataara tokkummaa Tokkummaa mucaa suuraa caaluu fi suuraa Kennaa kennu abaaboo qabudha. darbataa jiru. Wabiin Kennaa ambooti. Dhaggeeffadhu. Dhufeera Bulloolaaf galchee obbodha. Bulloolaaf ol galchaa. Mucaan immoo maqaan isaa qoy. isa miti wabiinaa Bulloolaa caaluu keessa. suuraa isaa fi suuraa caaluu waliin qaba. Wal birinaatti kan hojjetu. Wabii caalu maal biraan wettan keessan maamu maal biraan wettani kaatan wabii biraan Wabii biraanuu. kun kan abaaboo darbatu kun eessani fooloo godhi mana kan abaaboo darbatu kun eessani kun
Wabii biraanuu isa kanaa? Esi profile isa kana dhabaka Tokkummaa. Viidiyoo bani wabii biraanuu. kana dhabaka. Viidiyoo bani. Abbaan dhimmaa dhufu viidiyoo bani amma. Yes, anadha. Ati viidiyoo bana dhammammaa obboleessi kee dhufutti. Ati obboleessa mucaasa ciisaa jiru kanaati miti? Eeyyee dhufeen jira tokkummaa dhufeen jira anadha. Dhimma dhufeera waan jiru akkaataa danda'amu. Abbaa dhimmaati kun tokkummaa. Mitiire. Mee addinaa baasa abbaan dhimmaati immoo obboleessa isa ciisaa jiru kana moo ati isa ciisaa jiru kana? Uma kun biraazarii isaa kana si erga dhamma Finfinnee jira biraazarii isaati kun. Wabii biraanuu? Biraazarii isaati tokkummaa biraazarii isaati isatu asii erge maallaqa waan danda'e kan erge asii isaa. Mubaarki sabbaan dhimmaa sana eenyu godhi? Eelaa moodii tara maannoo eelaa mee eenyu kee cheekii godhi masanjarii kee ihilaam hojjala jiraati cheekii godhi masanjarii kee cheekii godhi qopheessi eenyu. Galee jira tokkummaa. Ati obboleessa moo isa ciisaa jiru kana? Isa Dubaay jiru moo isa biyya jiru ati? Tokkummaa. Obbolaani gamaa gamanaa fichiisaa jiru obbolaa ta'uu danda'u obbolaan danuudha. Biyya keessa maraatanii nu baraachaniiru. Obbolaa ta'uu danda'u. Kennaan boqummaa saatira. Galeen jira tokkummaa galeen jira. Ingalinii dhabame deanii turte. Ateenyuun. Kami kennaan ammoo? Sagaleen kee dhagaamaa jiru tokkummaa. Obboleessa bakka ni torkii raqinii torkii hin qabdu ati. Tokkummaa suuraan dallaalaa qabeera. Suuraa dallaalaa argadheera dallaalicha argadheera ihilaamii ergadheera namatti jirati. Olan baasaa nama. Okay. Suuraa Amma dallaalaa isa miti. ismaa nama naa erge gaalaarii koo keessa suurumti ciisu kun gaalaarii koo keessa nama natti ergen hin beeku malee. Innumtatti bira taa'artu kun. Ijoo namni suuraa dallaalaa mana ergitee dallaalicha namni naa ergitee suuraa isaa irra deebisi ergi. Wabii. Suuraa isaa namni dallaala naa ergite ammaa suuraa isaa ifaa irra deddeebii naa ergi dallaalicha. Tokkummaa al tokko dubbaddu. Mucaa kana beektee har'a wal bira finnee turre daldala sanaa. Tokkummaa dhagaan jiramu sagaleen kiyyan dhagaamu amma. Ati bakka ni torkii irratti ammoo walitti gadi Qoy tokko. Eshi maal jette kenna? Wal bira finnee turre beektee har'a dhufnee jechaadha. Araarsitanii? Daldalaa fi mucaa kanaa jechaadha. Araarsitanii? Dubbannee fi turre mucaan illee dhukkubsachaa jira. Araarsitaniitu? Mana yaalaallee nan geessadhe. Mana yaalaas nan geessa. Obboleessoo erga inni miidiyaa irra ba'eeyyii hin fudhatin kana. Ana siin jedhee fudhatin. Ana obboleessa natti mate. Abbaa dhimma nan fida. Mucaan erga. Hin fudhatin buusin durraa. Mucaan kun erga miidiyaa irra ba'e. Tokkummaa. Erga miidiyaa irra ba'e buusin Takkana dhagaye. Taragaggaa wayini isiniin jedhe taragaggaa wayini isiniin jedhe ati mubaarik yoo lakkoofsa mucaa ciisaa jiru kana jiraatte yoo beekte ta'e dawwalii fidi rakkoon qabu kennaas immoo kennaa yaada gaarii kaase obboleessi keenya galatatu malaa fi anatu waan inni nu kaase kan irraa fudhata isin miti walitti finnee turree jedhe ishoo aajaatu ba'e walitti fiduu isaa dallaalicha mucaa sana beeka waan ta'e nu fiduu danda'an nuti isin dhiibna keessaa baanaa jechuudha taragaggaa isin Elaa tokkummaa dabalataa isaa kan keetti jechuudha. Dabalataa isaa keetti. Kaalid al tokko qoy. Ilaa kennaa walitti fidee ture waan ta'eef dallaala kana walitti dhufnee takkana dhaggeeffatta. Nuu fiduu danda'a jechuudha kennaan dallaala sana nuu fiduu danda'a waan ta'eef taragaagomnee obsinaa jechuudha yaada isaa irraa dhaggeeffachuun dirqamaa jechuudha garuu mucaa nuu fidi ammatti mucaa nuu fidi mubaarak kennaan nuuf ta'u rakkoon qabu hin buusinaa kennaa. Bilbilaan bu'eera. Bilbilaan irratti tokkommoo viidiyoo koolii irratti bilbila tawaasaafii. Kennaa yaadni kee gaariidhaan nu taa'ishii. Tokkummaa yaada wabiirraa naaf fudhadhu tokko yaada wabiirraa naaf fudhadhu. Yaada tokko irraa fudhatta tokkummaa. Ayyee dubbadhu. Mucaan kun erga dararaa keessa galee ji'a lama guutuudha. Ji'a lamaa fi torbee wayiiti. Intiniinsa ayidiinsa illee irraa gubatee jira. Mucaan kun karaa irratti kan footoo isaa argaa jirtu viidiyoo isaa illee siniifan erga viidiyoo isaa guutuu jechaadha.
daldalaan kun mucaa kana carraa dhumaarra kan ga'e gara miidiyaatti dhufe malee ija maatii isaatiifis ta'e ija miidiyaa kanaafis akka gaarii hin taane hin beekna. Ani Itoophiyaadha kanan jiraachaa jiru. Erga ijoolleen viidiyoo poostotanii ka'eetan karaa tiiktaakii kiyyaallee anillee poostotee jira. Kanaaf mucaan kun wanta simbiraa barbaadu yoo jiraate ammallee gargaarsa godhameef gara biyya akka deebi'u. Daldala kanarraa uumaa gochuu hin dandeenye erga miidiyaarra bahee erga mucaatti dhukkubsatee biyyaa deebisuuf araarri hin barbaachisu. Wayitu jirra obboleessa koo wabii dhaggeeffadhu. Wanti akkanaan namni birrii sii kenne gara biyyaa sii deebisu hin jiru. Birrii irraa nyaatee fidee birrii itti kaffalee biyya galche. Fiigalee 400 500 isatti kennine namaan kennaa hin jennu. Yoo biyya galche ta'e birrichatti deebisee ofii isaatiin biyya galchuu danda'uudha qaba jechuudha. Wanti dhubuumuuf hin jiru. 400 fayyaa irraa mushulluk godhee kennuuti waan kenninuuf hin qabnu jechuudha. Fiigalee amma kennaan maalluu godha kennaan dubbii kana akka milkaneeffannuu fi gama daldalaatiis wayitu jira oo dhugaa dubbanne waa milkaneeffachuu barbaada. Daldala kana irraas waa milkaneeffachuu barbaada. Kenna dawwaliiti waamii waan jiru irraa milkaneeffanna waan hin beekne irraa milkaneeffanna waan ati barte sanatti sirraa baruu dandeenya. Fiigalee wayi amma waan shakkeetu jira waan ta'eef kenna gaariita. Nawwaama rakkoon qabu. Kenna nawwaama ilaa wanda kana sanagaati innan sitti maa jiru isa dubbii osoo hin taane wayi waan shakkeetu aboona jalan dubbate singaaf inshallah waggaa kanatti nimin haaseen fitaa godhu. Al tokko dubbadhu. Dhaggeeffadhu kennaa qoy waan sitti hima. Waan irraa hubannu qabna waan nu hubachiisu qaba nu waamime waami kottu edhi waa biraa dhiisi kottu edhi waami akkaawuntii isaa maqaa nu barii waamishi. Ashi rakkoon qabu nan daawwalaa fi jaarsummaa isaanii kun akka daqaa 20 waan akkasiin xumurree biraa deemnee nan daawwalaa. Tokko biraa deemnee. Tokkummaa wanta si jechuu barbaadu asirratti. Tokkummaa wanta si jechuu barbaadu jira. Mucaan kun ammallee furmaata akka argatu hin barbaada waan biraa miti. Mucaan kan dura rakkateerra ammallee furmaata argatee hin jiru. Furmaata akkasiin nu gootaniif garkeessanitti kan himachaa. Maal barbaadaa irra deemu obboleessa koo? Wabii maal barbaadaa irra deemu? Maqaa TikTok keetii maal jedhama? Furmaatadha kan barbaachisu bakka ammatti furmaata maal jedhama? Kummaa maal barbaadaa irra deemu? Qaroo ilfoo kiing abbaa dhimmaa galchaati sana booddee abbaa dhimmaa waliin geenye. Moti si dedu na dedo urad. Qaroo ilkoo galchi mubaarik. Qaroo ilfoo kiing galchaati abbaa dhimmaati. Lakkoofsa irra deddeebii barreessiriin. Egaa moonitarri qaroo ilfoo kiing. Qaroo ilfoo kiing guys. Namni mara kana fuulon godhe immoo mara kana fuuloo godhadhaa. Manni kun rasaasa keessani manni kun. Tokkummaa. Al tokko yaadan kenna dana dhaggeeffadhu. Amma wabiin jaarsummaa jira dubbannee kaane akimeen nan keessaa dagaa 20 erga dubbannee kaane dhaara miti. Abbaan dhimmaa yoo ni dhufee dubbiin kan konaa dubbatameera akimeen nageessaniiru dhukkubna miri rabbiiti rabbi isaa fayyisu. Amiri rabbiiti yaa. Dubbiin kan konaa xumurameera yoo ni jedhe abbaan dhimmichaa. Akka inni jabaatee dubbii kana xumuru gochuu rumatti jajjabeessuudha suma jedhe dubbatan irratti. Yoo inni immoo idduma ittiin gatamee jiru ittiin jira jedhee furmaata jiru itti barbaadu. Akkas yaada sirrii isa raawwachuu barbaada. Yaada bareedaa. Wabii waan si galuu qabu jira laa amma fakkeenyaa dhukkubni fakkeenyaa fi amrii rabbiiti namni dhukkubsata inni dallaallis inni dhufus inni kamtu nu dhukkubsata. Garuu nama biyya kanatti gatuun karaamaa keessatti gatuun wanta akkasii sirrii miti. Isa kana laa nama taraa qabadde hin jiraannu yoo xiqqaate dallaala nama 6 yookaan 7 asirra fiduu dandeeman mataan kan koo jechuudha. Warra viizaa na baasite ka'e ijoollee nama 5 nama 6 karaamaatti naqeenaa wajjin taa'ee na boochisaa jiru jechuudha. Halkanii guyyaatti dawwalee birrii kaataa jiru. Wallaahi hiriyoota koo godinyoota koo hundatti maddee nama hin dadhabe. Salphiitti naqeen fidaafan laasirraa nama jechuudha. Mubaarik irraa kaaseen yoo keessa jiraate jechuudha. Innaa akkas. Tokkummaa namichi kun kallattiidhaan akka inni dhufu nu taasisaa. Lammaffaan immoo namichi kun mucaa kana qofa otoo hin taane attilees foormi nama 3 ol gatee jira kan naannoo kan ciisaa jiran jechuudha. Kanaaf jecha namichi kallattiidhaan haadha koo dhufee hubaate immoo namichi kun attilees mucaa kanaan yaalchisu hoo barbaadan Itoophiyaatti immoo gashuudhaaf maallaqa Itoophiyaa gashaadhaan walitti yaalchisan hoo barbaadan haa eeggatan jechaa jira mucaan. Anamaan taane gaafan fidee asitti gate. Mubee amma koo yaadaa miti ani hin beekte ergasii ijoollee dhimma dallaala kana waan ta'e as keessatti sirreessaa fi ture amma ijoollee irraa jijjiiruu didan kadhadhee hiriyoota kan koo nama meeqatti argeen dadhabeen. Wallaahi wa billaahi. Amma jaran fidaafan.
Ijoolleen akka kanaan amma yoo kara yoo bichate kara namaa afurtamii wayii jechuudha. Karaa maatir kaasee. Amma ni vizini waa walii galla ilaa waa'ee keessanii dhiisaame waa'ee keessanii sana dhiisa. Borfinaa fi maaliif nagaa borfiduu fi tokko. Amma mubaarikatti nama jette kana ol galchi kennaan immoo mucaan sun jaarsummaa dubbatannee fixannee irra jiru ragaa waliin namicha dallaala sana nuufa fidu si galee ati mucicha abbaa dhimmaa kana ol galchi mubaarikam. Ash. Waa tokko sitti badhama tokkummaa. Waa sitti badhu. Imadu. Na nyaatus. Tokkummaa kennaa kan jedhu kana sirraa buusaa yaada daldala faana goddan. Na nyaatus dhaggeeffatu na nyaatus na baasus kennaan nama gaarii ta'uu nan beeka. Kana jecha kennaa kana sirraa buusaa soobee tokko hin kennaan nama gaarii ta'uu nan beeka. Na nyaatus na baasus kennaan nama gaarii ta'uu nan beeka. Dhagaan baa garuu imbuusu kennaan ittiin bu'in nama kana ittiin bu'in kennaan seeraan malee macarashaa dubbanna mucaana dhufu isa. Mube al tokko sinit haasa'u. Dubbannu kennu garuu akkasii hin beeknu kennu. Koi kennaa ta'waayima kennaa ansi hubadheera ati wanta tinaa gootu waa tokkittiin. Jaarsummaa dubbattee xumuruun kee baay'ee gaariidha. Garuu jaarsummaan sun dubbatamee hin dubbatamne mucaarraa adda baafanna. Garuu mucaan dallaalaa kun immoo nuti ilaalla haqaa oonni dallaala ta'e mucaan ciisee fi haqa dhabiin jennuun isaanis quba qabaadhu. Si galee haqa qabataanaan isa sanaanis haqa dhabii mucaan du'eeraan jennu utuma ni du'e boolla kaa'ame lakki haqa dhabiin jennu haqni kee maalii jennee barra malee si gala miti. Naa galee. Kanaaf ati dallaalticha sana kallattumaa waamiiti isaanis haqni kee maali rakkoon kee maali bu'aan kee hanqinni kee maali maaltu si mudate waan jedhu gaafachuu danda'uudha qabna waan ta'eef dallaalticha yookaan mucicha jaarsummaa dubbatte sana waami ati tole. Rakkoon qabu ilaa maal ture beektu anaan si jammarii karaa daldalaa otoo hin taane wabiin natti mateetan ture wabiin natti mateetan mucaa bira dhaqeen yookiin karaa daldalaa gortee warri jedhanii asirraa buusi minaamina jedhan kuni. Ana wabiin natti mateetan dhaqe beektanii achumaan dhaqee jara kana lamaan walitti fidee rakkina jiru anisa kanaas ani lachanuu isaanii wal bukkeetti qabnee dubbannee turreen kunoo ammaa kana dhugaa waaqayyo paarkingii keessaan baane. Ani sanuman barbaade ilaali ati dallaaluma ta'e dallaaltichuma ta'e bakka duraatu jira mubaarik. Dargeera barreessi. Kanaaf jara lachuu geggeessinee adda adda araarsinee geggeessinee biraa deemu. Mucaas kun amma geessi akimii geessi jenneen. Kabajamoo mana murtee. Turkiin na dide malee argattee ni yaadi gaan. Kuno. Miutii godhe mona miidhoo. Qabaddu harkisee. Harkiseera. Kabajamoo mana murtee keenya. Qaroo ilfoo maalii qabaddu? Kunooti. Qaroodhaaf carraa kennime takkaa tokkummaa carraa kenniif tokkummaa qaroodhaaf. Biraanuu ati sabarati dubbiin akkas miti biraanuu sabari wabii biraanuu sabarati. Waan jalaa balleessaa jarjaruun keessa gaarii miti. Qaroo ilfoo viidiyoo banadhu. Na bira jiraan. Ayyee viidiyoo banadhu. Isa kam mucaan? Anadha. Mee abbaan inni tokko biraa dhabe isa abbaa dhimmaa godhe akka inni galu Mubaarik suuraa isa ciisaa dhabe. Inni ciisu kun ilaali Mubaarik deebisi Mubaarik. Kun sidaa? Anadha. Maaliif akkanatti ciifta maal taate maaltu si mudate? Daldalaatu nagatii bakka kootu na fuudhi jedhee yeroo meeqatti daawwalee dadhabee bakka na fuudhi jedheenii na dhukkubee maaloo kootu na fuudhee yeroo meeqatti daawwalee dadhabee jennaan iddoo sanatti nagatee bakka mana algaddoon bulu dhabee daandii sanarra bulaa ture. Daldala Itoophiyaa si fide moo? Daldala Itoophiyaa irraa na fide kanan beeku daariktiin qunnamee nama biyyaati jedhee kanan qunnamee na fidetu achitti nagatee achi baay'ee tokko tonu kubsadhu hojiilee waan nyaadhu dhabee hojii kallee wallee deemee son hojjedhu achi baay'ee tokko na dhukkubnaadhaan chaarjaadha son baay'ee kallee wallee hojjedhu kallee na dhukkuba maaloo koon na geessidhee son kadhu yoo barbaadde maatirraa birrii ergisiifadhu yoo barbaadde natti hin daawwalleen jedhee soo bilbila na bilooku achi ajimaan dhufee gara ajimaanii mana jaasaa osoo ciisu ijoolleen baay'ee narratti lakkaa'ee ijoolleen illee bakka akkasumattiin ijoolluma Oromoo waan ta'aniif baay'inaan jechuu sodaatanii isaan bira lafas bulee algaarras bulee akka kanatti yeroo kana ga'ee
baay'ee tokko natti cimee bakka amma lubbuu korra ga'ee baay'ee na dhukkube baay'ee bakka na dhukkube kootta kimi nageessite yeroo meeqarra deebi'ee kadhadhee dadhabe. Yoomi Dubaay na qunte birrii meeqa kaffaltee mooratti? Birrii 350dha kanan kanfalee isatti. Wanta kana firii irratti moo naasii fuudhu qaama firii siin jedhe moo kaampaanii jedhee si fuudhe? Kaampaaniidha jedheen na fuudhe akkaatii dhufteen adii sirraan hojjechiisaa kaampaanii si galcha poolis kiriraansiin illee rakkoon qabu anatu si xumuraa ukkulinnaa guuti viizaan keessirratti dhumaanaan jedhee kunoo maatiillee kan hin amansiise rakkoon qabu anatu bakka hojjetaaf waan hundayyuu jedhee maatii amansiisee tole jedheeni bakka gara biyya kanaa dhufe ergan gara biyya kanaa dhufe nama ergee na fuusise bakka azim jedhee mana jaasaa na geessee mana jaasaa ji'a tokko taa'ee isaa booda hojii dhaqaa jedhee hojii wayiitti nu erge ji'a tokko booda baay'ee guyyaa lamas guyyaa sadiis haga buukoo jiraachaa ijoolleen illee nyaata naa bitaa turan bakka isaa booda gaafa hojii wayii nu geessu gaafa achi geenyu koomishiin kan muffalamne deemaadhaan isaan immoo achi nu ari'anii jechuudha. Hojicharraa gaafa ari'amu bakka maaloo iddoon buluun dhabee kootu na fuudhi jennaan anis wayi namicha isuma jabaa waan inni raawwate jechuudha. Abooni natti bilbilaa kun dallaalicha bilooksiin godhini kan natti bilbilaa kun dallaalicha maal garatti bilbila namni dallaalicha yoo taate lakkoofsa kun saakira 14 irratti bilbil asirraa natti bilbilaa yetti hubati mootii obboleessa kootii mu qaru wabi miyuutii godhadhu. Kanaaf har'ammoo edda miidiyaa irratti ani namoota dudubbisee ijoolleen dhufanii mucaan tokko akka carraa ta'e mucaa biyyaatti safara koo galee baay'ee osoo na dhukkubu osoo akka carraa ta'e barri fuulduratti ba'aa jiru na argee maal taate jedhee dhufee baay'ee tokko hojiidhaaf dhufee safara koo jira achi na fuudhee innillee bakka maal sii goona irratti daawwalee dadhabe yoo xiqqaate yeroo 20-50 ol bilbila namaatiin qayyarri irratti daawwallee bakka bilbila kaasuu dide yoo barbaade birri biyyarraa ergisiifatu kanaa booda natti hin daawwaliinaa jedheeni ijoollee hundumaa bilookee godhe. Darbee immoo sirraa aayidii hojjete sin qabu aayidiin sirraa hojjetame sin jiru ati birruma kana kaffaltee nama ergeessi fuusisisee gaafa biyyaa kaatu immoo natu aayidii sirraan hojjechiisa hojiin si galche jedhee si fide gaafa dhufu nama ergeessi fuudhee aayidiin sirraa hojjetame sin jiru birriin kee bishaanuma dhugee jechuudha. Aayidii dhiisaati. Tokkummaa mucaacha guyyaa tokkoof argeetu fayyuun beeku argeetu hin beeku. Nyaatan qoonqoo kootti nyaadhu naa bitaan turre wabiidhaan kunoo darbee ila kan ijoolleen beekan kunoo ijoolleen kan na bira jiran kan beekan kunoo har'a ijoolleen baay'een sanbata waan ta'eef hojii irraallee dhufanii akka carraan na dubbisanii jiru mucaan tokkollee na dubbisee jira isatu iddoon ciisu na kaase wabiidhaan darbee itti daawwalee maal jedhaan yeroo gowwoomsu anatu nyaata bitaafee jira sobee jiraan akkallee maatiin na deeggaranillee akkamiillee na geessuu hin dandeenye sobee wabiin mataa isaatiin situ hojii jibbee naan jedhee nattaasaa ture ji'a tokkoon dura torbee sadaniin dura garuu ijoolleen innaa asitti daawwalan bilbilarraan kaasu wabiidhaan immoo darbee sagalee qabeefiitu anatu deeggaraa jira maal taate maal rakkatee anatu deeggaraa jira jedhaan jechuudha. Maqaan daldaalichaa maa inni eessa biyyisaa atoo eessa? Maqaan daldaalichaa Eeliyaas Abdataa jedhama aanaa ilfataadha anis aanaadhuma ilfataadha godina Amboo jechuudha godina Shawaa Lixaa godina Ambootii aanaa ilfataarraa jechuudha anis aanaa ilfataadha innis aanuma ilfataadha jechuudha. Eeliyaas Abdataa jedhama kan inni nu arrabsiisu immoo kan inni nu asfarraasisu ijoollee yeroo isaan itti daawwalee seera maalii qabdu kan inni jechuun immoo Abdusaalem nama jedhamu kan inni jalatti hojjetu isatu bakka maal gochuu irratti daawwaltu seera maal qabdu ani isin niisisu taanaan homaa miti kaa jedhee kan haasa'ee nu asfarraarra immoo Abdusaalem jedhama jechuudha kan isa faana hojjetu. Okay amma waan isa faana walii galte qabdaa fakkeenyaaf eega miidiyaarra baate wanta walii galte wanta inni walii galte wayi wanti furmaanni dhufe jiraayi amma fakkeenyaaf kennaan jaallatummaa minaaminii jedha waan akkasii faa wanta ati tamantee wanti ati tamantee hin ta'a jettee fi garaa fayyaa dubbatte jiraayi. Wantan itti amanee nan hojjedha jedheen jiru ani biyya siin galchu birrii kee siin deebisu naan jedhe eddan akkas naan jedhe bakka ijoolleen hundumtuu na sossobanii maal gochuu dandeessa biyya ormaa keessa artan nuti siree fudhumne birrii tikkeettii illee hin qabnu akkaataa tikkeettiin ittiin siicitu illee hin beeknu naan jedhanii edda sana akkas naan jedhanii anis of amansiisuudhaaf ishi bakka maaloo akimii nageessi har'an jedheen har'uma bichaa akimii nageessullee jedheetan jechuudha. Har'aa ishi akimii nan geessaa garuu dhiifama naa gaafatu miidiyaatti ol bahee dhiifama naa gaafatu isa jedheef yoos malee akimii hin geessu jedheetu amma kunoo ijoolleen tokko dhufanii kunoo kennaan illee jala jira kennaan faa dhufanii
kennaan dhufee jechuudha na fuudhanii dhaqanii akkan taanitti bilbilaan kan haadhaa waamanii jechuudha sayyuu yoo inni haasa'u namatti kan inni haasa'u waan biraa ani kan miidhamaa jiru waan biraa sobee kan inni hojii galcheera jedhee suura koof duuba kaa'ee kalli walli san deemee hojjechaa ture suura koof duuba kaa'ee kun hojii galcheera jedhee laaf irratti galgalallee haasa'aa ture jechuudha ani bilbilli na jalaa badee jira al tokko kennaan bona dhageessaa gurbicha waamime kottu edhinutu suuraa maxxansinuu jalqaba kottu edhimee waami bilbili dawwaleefin ture silkii isaa tole jedhee ture maqaa akaawuntii isaa gaafadhu kottuun illee jira jedhi waamime asirraa immoo dawwaleen kan itti bilbiliiti maqaa akaawuntii tiiktookii isaa gaafadhu daayirektii itti bilbilii waamime isheen dawwalaas waan jiruun illee waa hubachiisu kan saa qofa osoo hin taane isarraa waa hubachuu barbaanna waan ta'eef lakkoofsa maatii isaanii beektu miti qeerroon biraa wabii biraanu maatii isaa lakkoofsa maatii isaanii beektani miti lakkoofsa maatii isaa wabiin hin beekamu obboleessa silkii maatii isaa hin beekna ijoolleen qe'ee tokko ijoolleen qe'ee tokko dura ayyee obsa kennaa bilbilee waamu ayyee obsa maalumaaf ayyee obsa rakkoon hin jiru ilmoo nama ajjeesuun sirrii miti waan rakkoo jiru immoo dhufee himuu qabaa jechuudha inni hin waamna jechuudha kennaa bilbilii seegaa jirra jedhiin seegaa jirra jedhiin kennaa namni mana kana fooloon goon immoo mana kana fooloo godhadhaa hundi keessanu yoo danda'ame immoo waayistaappii koo saakira 14 tokkummaa mucaan kun kan miidiyaa irratti ba'ee carraa dhabeetu carraa itti achitti gara biyyaallee galuu dadhabuurraan yookiis immoo jiraachuu dhabuurraan gara miidiyaa kan dhufe malee mucaan ji'a lama guutuudha kan dararamaa ture jechuudha ji'a lama guutuu dararamaa ture mucaan silkiin qabu silkiin ittiin naqunnamuu qabu miseenjarii karaa FB bichaatiin na dubbisaa ture mucaa isa sana garuu anaan daawwalee sagalee naa qabee mucaan rakkoo tokko qabu hojiin hangalchaa har'aan galcha boruun galchadhaa gaafa kaanii didee anarraa silkii kaasuun didee jechuudha. Kita bilbili sami utin tahu ishe Wobi opsi meet. Wobi opsi kan. Mute godat. Mute nak kapsi mute. Mayo dan desan me daldala sana asirratti. Kuno kenna wa majiro miti mal kenna wa me ko ni wa me kuno. Tiya sura ka wobi mute godat. Wobi kuma ma Suuraa daldaltichaa ni qabdaa mi? Anis qaba bulloonis qaba. Okay, wantaattani obsaa. Amma miti ammaaf obsaa. Awwaamu obsaa. Amma miti. Mucaan kun fedhii qabaatu waan fedhii qabu natti hin fakkaatu. Odoo dhimma dhufuu qabaatee silaa sa'aatii kana eegu sinii galee. Obsaa sina waamu mucaa kana nageenya isaan barbaada. Isa kaan ummaticha kana amma abbil nama gootus. Maali sabrii mana keessaa fuutu isin obsaan kennaa faana dubbachaa hin jiran kennaa faana dhufee dhiisee obsaasi akkas miti akkas itti deemtan ittiin deemamu akkaataa deemsaa sirreeffachuun murteessaadha obsuu qabdan. Kennaa dhufaa irraa eegaa jirra. Tokkummaa mucaan kun indoo kennaa waliin jiraachuu danda'u muudii irratti qabachaa jiru tokkummaa kennaa waliin jiru waan biraa hin haalatu. Mucaa gaafadhu. Bunnoo. Mucaa gaafadhu mucaa dhukkubsataa jiru gaafadhu. Maal beeku ummatichi. Maal akkamitti haasa'a? Obsaasin kennaa waamtee. Waameera nan dhufa naan jedheera daaretti daawwaleef hin jira nama. Maqaa TikTok isaa nutti himi maqaa TikTok gaafadhu. Eliyaas Abdataadha maqaan TikTok isaa. Okay, Eliyaas Abdataa. Jala kana hojjiraatu lakkoofsa ni barreessu kenniif ka. Lakkoofsa ni barreeffatu kenniif ka. Kan eenyuti miyuuti godhaa warri kaan kennaa faana dubbachaa jira. Si bira jira kennaa. Noona biran jiru ani mucaa geggeessee dursa isatu deemee mucaa geggeessee mucaa biraa deemne. Ishi lakkoofsa kenni ishi lakkoofsa mootii ishi lakkoofsa qabu lakkoofsa kenniifatti lakkoofsa kenniifi kana barreeffadhu jedhin kaasimu baarik suura. Suura kaasuun miti waa dubbadhu. Afidu obsaasin dhuficha isaarratti dhiise beekaa adeemsa tolfachuun gaadhu waan ta'eef.
Bira keenya immoo. Iliyaasa barreessee ni kana koosee egaa jirra. Kunoo dhufeera galchaa jira. Eliyaas Abdataa. Okay, maqaan isaa maa inni? Maqaan isaa maa? Eliyaas Abdataadha. Eliyaas Abdataa. Okay, mooditaroonni ilaala Eliyaas Abdataa. Lakkoofsa barreessee anis ilaalaan jira. Eliyaas Abdataa. Eliyaas Abdataa. Kaalidoon as deebi. Harkisaniiru ijoolleen aawo. Kaalidoon as deebi. Harkisaniiru ijoolleen Eliyaas Abdataa. Aawo erganiiruuf. Okay, ati mute godhadhu. Eenyu mute godhadhu kennaan. Aawo dhufeera isa kana. Thank you. Lemaanኛውም galatoom obboleessa keenya kennaa asuma keessa turi. Eliyaas bagana gaandofte akkam? Ayyee bagana gaandofte nagaadha. Jirtaa fayyumaa akkam? Galata Rabbii fayyaadhaati. Baga jiraatte baga dhufte kabajamii dhufuu keetiif baga dhufte waanuma dhufan dhufte waan ta'eef. Ameen. Ameen siillee baga kabajanii nu waamtan. Okay, suuraa tokkotu miira keenya jeeqee suurichis akkuma ilaalaa jirtu suuraa bakka Mubaarak Musammaa jiru kana arginee rifannee ilma namaa akkasitti arguun baay'ee nu raafaasisaa abbaan dhimmaa immoo kunoo isa viidiyoo jiru kana beekta miti qeerroo ilfoo maal jiru kana beektaami? Yaa mucaasa kana suurichi mucaasa kana jedhanii nutti manii maal jennaan dallaalatu biyyarraa fidee nagatee jedha viidiyoo nu banadhuuti waa si gaafachuu deema waan ta'eef. Amma kan barbaachisu ani sagaluma kooti miti wanta mucaan kun miidhamee fi wanta mucaa kana gochuu qabu wanta mucaa jechuun sagalee kee qofa osoo hin taane atis dhugaa qabaachuu dandeessa. Namaan galu dhugaan amma dhaggeeffadhu ma amma asirratti anas ta'ee isas ta'ee video bye please video abbaan maatu wanta namni kan jalan dubbatina bannaa taachuu video baasi tokkummaa waati Iliyaasofs adeemsa sirreeffadha. Iliyaas Oika, me adeemsa sirreeffadha. Adeemsa sirreeffadha. Muitina qabadhu rakkoon qabu. Viidiyoon baafata hin baara rakkoon qabu amma muitina qabadha. Oisha adeemsa sirreeffadha ishee na dhagaye adeemsa sirreeffadha na dhagaye ishee dubbachuuf miti. Jalqaba wargassi keessa jirtan nan jeeqinaa hin dubbatinaa rakkoon hin jiru hundinuu waanuma dhugaa barbaada waan ta'eef eenyuun dhugaa qabaannaan dhugaan eenyuufuu miidhamaafis ta'e miidhaafis dhugaadhumatu bakka argata malee tokko boo'ee tokko boo'uu dhiisee tokko kolfee tokko kolfuu dhiisee fi miti dhugaadhumatu bakka argata jechuudha. Haasaa keetti darbuun duratti Iliyaas kabajamii dhufuu kee baay'ee galatoomii viidiyoo banadhati. Viidiyoo banadhuuti waan dubbatte waan mirga keetii dubbattaa sana booda gaaffiinsi gaafadha waan ta'eef ati kallattumaan viidiyoo banadham. Viidiyoo boodura tokko carranaa kenni taasa'u. No, jechuun yaada kee ibsatta yaada fete ibsatta viidiyoo banadhu ibsadhu yaada sirriitti qabu. Viidiyoo qazzeedhee baara rakkoon qabu viidiyoo boof hin cannaqamin viidiyoo hin baara. Viidiyoo banadhuuti yaada kee ibsadhu maa rakkoo qaba maal? Viidiyoo akkuma isaa kana banatte yaada sirriitti waan fete dubbattaa jechuudha. Ela amma daqiiqaa lama naa kennuu dandeessu carraa na baasime tokkicha na bilis tokkummaa viidiyoo baas. Warri kaan jalan dubba wabii kana tokkummaa yookaan muhitii godhiitii siif obseera tokkummaa laa dhaggeeffatu. Wabii siif obseera narkatti hin qabin narkatti hin qabin haasaa wabii. Muhitii godhadhu adiin yookaan gadi buuse dhaggeeffadhu adiin akka namaati. Way maal akkana obsa dhaba jiru wabii obsiitii dhaggeeffadhu obsuun dirqama kaa. Isaan walitti darbuun rakkate. Tarii inni soonni dhugaa qabaate dhugaa qabdan jedhaan oonni dhugaa qabaate sallee isarraa baruu na barbaada garuu. Si galee Iliyaasumaan jechuudha. Yoo inni dhugaa qabaate dhugaa isaa waan itti tartuuf dhugaa isaa hin dabsu. Yoo mucaan miidhamaa ta'e isaafis dubbachuu qophiidha jechuudha. Obsuun dirqama wabiin taragaaggae obboleessa keeti taragaaggae mucaa kana miidhaa qe'ee keessa jirta miti bor tarkaanfii ilmi dhiiraa tokkorraa barbaachisu fudhachuu dandeessa garuu dhugaan malee fudhattes si miidhuu danda'a. Tarkaanfii fedhe fudhachuu dandeessa booddee obsuun immoo dirqama jechuudha. Obsiitii dhaggeeffadhu illoolini wabii jechuu barbaadetanii Iliyaas viidiyoo kee banadhuuti itti fufi. Viidiyoo hin baradha tokkicha yaada narraa fuudhi tokkummaa yaada amma kan atamma kan na barbaaddeef yaada narraa fuudhufi miti. Yaada viidiyoo banattee dirbatta akka yaa. Oika an viidiyoo kun naqaba rakkoon qabu ani Eliyaas kun namni nan beekne sirra hin jiru hunduun na beeka namni sirra hunduun na beeka. Asi baruun barbaada isi wal argina yaada narraa fuudhi rakkoon qabu. Mee kennaa faana dubbadhu kennaatti viidiyoo banatu. Elias. Royya.
Video bay ase waan takka waan video bawsi do maaltu jira video bayiti waan gooteef waan mucaan si godhe waan hunda hima dura ko maal qaba kun video bawu maaltu si do danda'a kanallee ol galchi mee isa faana dubbachaa fi turreem. Okay, danda'a ol galime mere danda'a. Dhageessee waan kennaan sin jedhe dhageessee boleessoo. Saayiba keeti waan ta'eef. Okay, woi botaan jiru tu emta woi. Sirreeffadhu. Botaan sirreeffadhu bani video. Inni maali video bahu maal sodaachisame akkuma mucaasa qaroo kanatti video bahee taa'ee yaada isaa ifaaf bilisaan ibsachuu qaba isinii galee wanti video kan yaasaan tokko illee jiru sin jiraatu video nu baasa kiyya dhaggeeffadhaa al tokko dhaggeeffadhaa amma yoo nu warri mana keessaa kun dudubbanne haasaan wal'aa amma tokkummaadhaa fi himataa fi himatamaan duwwaana dubbatan. Isi warga mo iti kabadda callu me data mira keessa wanti nama galchu sun jiru wanti nama aarsu sun jiru jarrisa dawwali na dubbatam bodde hundi keessa ni Ilyas as debi bodde hundi keessa ni yu baraka debi mat yaada irratti kennatu boode jechuudha yaada irratti kennachuu dandeessu garuu ammaaf callu me abo kaalidula waan amma namni kun jedhu ilaal waan gurbaasa kana raasaa harkatti qabin jedhi miila kun si agarsiisa al tokko Milina cabada na hidadheen jira jechuudha. Shugguxii nama laxeen arguu jechuudha. Isan taa'ee akka hin dhukubaa jirtu beeka miila tokko nan deeman. Walailaa dhaggeeffatu gaa'is. Wabii miira keessaa bahee callume dhaggeeffatu. Al tokko waa'is agarsiisa qo'aa. Miila tokko nan deema akkas hin argaa jirtanudha. Miilli tokko namatti nan dhaate cabaadha miilli tokko jechuudha. Quba qabaadhaa jechuudha. Nan jeeqina miira keessa nan galchinaa jechuudha. Miilli koo tokko cabaadha. Wallaahi billaahi. Shugguxii tamallaxeen arguu jechuudha. Okay. Gara yaadaatti deebinaa kan xiqqeessaa qo'e isin lammain guddisaa. Ayyee waan dubbachuu itti fufee Ilyaas sirraa kaana waan nan dubbadha jette sana dubbadhu namni mana kana fooloon goone immoo mana kana fooloo gochuun dagatinaa manni kun mana keessani waan ta'eef mana uummataati. Ayyee itti fufee Ilyaas waan dubbachuu itti irraa ka'e. Okay, mucaan kuni dhuguma na dubbisee karaa kiyyaan dhufee anatu viizaa akka bahu godhee fi anatu viizaa baasee fi biyya kana seenee jechuudha gaafa dura gabaabsine dammoo